صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Fayyaa jirtu? Nagayaa? Alhamdulillah. Barii Kalgaarii, bariin Kalgaarii akkana fakkaatti. Gaabii uffatuu eegalanii, gaabii qaqalloo. Inshaallah gaa baradoo tanas ta nagayaa Rabbi hawaasa keenyaaf haa taasisu. Gombaa nagaya godhee, makiinaa nagaya godhee, hamtuu hunda isinirraa qabee, hawaasni keenya warri baradoo keessa bobbaatanii galtan, ka biyya hunda jirtan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nagaya isin haa taasisu. Wani dachirraa addaatu fi ka tullaa'u kun hundi baradoodha. Ganaa dha'ugaa amma kuni bismilluma bira jirti. Gommaan keessan nagaya haa ta'u, bobbaa galti keessan nagaya haa ta'u. Balaan qabbana sana keessa jirtu ta diifafaati fi ta nama qufaasiftuu fi takkalleenuu isin hin argini. Mana Rabbi jala dheeysitanii, mana Rabbiitiif wareegama kafaltan. Bakka lamatti maallaqa Rabbi isin hin kafalchiisu insha Allah. Haakimaaf hin kafaltan, masgiida eega kafaltan haakimaaf hin kafaltan insha Allah. Rabbiin tikasaa akkasiitiin isin haa tiisu. Kalgaariin gaa dhugatti seenaa gagalmeeysaa jirti yoo Rabbiin keenya fedhe insha Allah. Rabbiin baay'ilama seenee jiru kun yoo tattaaffii gootan isin milkeeysaa, yoo taakkuu takka gama kiyya deemtan dhundhuma tokko isin afaan deemaa, yoo dhundhuma tokko gama kiyya siixan haga harka lamaan dhaabbatanii diriirsan takka isin afaan deemaa, yoo deemaa na dhuftan isin afaan hin fiigaa jeedu. Subhaanallah, takkaa baay'ilama akkanaa hin agarre. Yoo isin gama kiyya tirattan miila keessan ammoo isin afaan hin fiigaa jedhu. Maanaan kanaa as oofi achi oofi, ol baasii gabbuusi, isinin simadhaa jechuu. Rabbiin keenya isinin kabajaa, isini jaaladhaa, isinin dhiheeysaa, hin fagaatinaa, dhihaadhaa. Yoo garuma keessan hin hafte malee gama kiyyaan hin haftu, dhihaadhaa, gama kiyyaan hulaan banaadha je'ee afeerraa nuu taasise. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Rahmata irraa garaa muratinaa, inumaa warri garaa muratu warra jallatee jedhu. Kanaaf qabbana tana odoo masgida irraa qabbanti isin dhoorkiin, baradoon isin hin dhoorkiin, boqannaa teessan wareegama gootanii kanaa beeki. Bakkitti Rabbitti galata namaa kafalu asii beeki. Aishaadhaan Nabiin akki jee sallallahu alaihi wasallam: "Umraan tante alaa qadri ta'abaki." Hanguma ta'aba ati ta'abde ajriin kee, hanguma ati ta'abde jeeni ajri, mindaan kee hanguma ifaajee teetiti jeen duuba. Aishaan akkana jee, warra isaanitti akkas jaan dhuga barsa godhan: "Ajriin kee, mindaan kee hammuma ifaajee teetiti" jeen. Hanguma ifaajjan argattan insha Allah. Jabaadhaa isinin jenna. Tuuta hedduu wajji jirra: Sheekh Abdul Hafiz, makiinaa kanuu oofu Ibsa, Ustaaz Asad, Ustaaz Ayyaana, boordii Masgid Bilaal, warra kana wajji jirra. Waan dhaammatan isaantu beeka. Hai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan keenya, daawwattoota sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroodha. Baga jiraattan. Gaa kunoo ajjamnee galchuu jirra, sheeka ajjamneeti qajeelchaa jirra. Karaa Toroontoo, Toroontoorraan biyya warri gaa sheeka daawwachaa jirtan, guru as jalatti argamaa jirtan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilaalcha keessan, ija teessan illee waan kheyrii Rabbi isin haa agarsiisu jenna. Namni bakka akka piijii akka sheekaa tana faa jala jiru wooma kheyrii arkaa, wooma kheyrii dhagaha. Ija teessan ija kheyrii agartu Rabbi isin haa godhu. Arraba keessan arraba kheyrii dubbatu Rabbi isin haa godhu jenna insha Allahu ta'ala. Maaliif zamana kana iji tunis badii guddoodha qabdi. Arrabni kunis badii guddoodha qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi isin haa tiifatu duba. Jabaadha obboleeyyan keenya. Sheekni keenya kunoo Kaalgaarii muhaadaraa gartee guyyaa 2f deemtu nu godhanii. Karaa biyyaa gaamma gad deebi'anii jiranii. Obboleeyyan keenya gartee warri Torontootis galatooma. Du'a gartee akkasumatti warri gartee biyya tana irra deemaa sheekni dhufe hundinuu galatoomaadha jennaani. Akkasumatti hawaasni keenya kan Kaalgaariidha. Kabaatanii akkasi sheeka simattanii, sheeka gartee duba gartee akka madraka guuttanii gaa akkasi simattanii irraa dhaggeeffachaa turtan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbi isin haa milkeessu jennaa. Jabaadhaa, jabaadhaa. Sheeka keenya Sheek Asadii jira. Keessummaan keenya gaa amma Sheeka Amiin gaggeessine, ammoo Sheek Asad nu wajji jira jechuudha. Har'a nu wajji jira, boru deeman isaaniis insha Allahu ta'ala. Odoon dubbiin finne gara sheeka keenya Sheek Asadiittiin isinii dabarsa. Baarakallahu fiikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoota obboleeyyan hordoftoota peejii sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroo, Sheekh Amiin insha Allahu ta'ala geggeessutti jirra. Kalgaarii International Airport irraa gama Torontoo deemuuf geeggoomsa duuba geegessaa kabajaadha, geegessaa itti dhaammataa. Rihlatan saciida, Rabbiin amna nagaya amna bareedduu isaaf haa godhu jennee, insha Allahu ta'ala Rabbiin nagayaan walitti nu haa deebisu jennee du'aa illee goonee, wajjiin bullee, wajjiin faxara wajjiin nyaannee, amma akkasii airportii geegessaa jirra. Gaa'imnu airportii amma akkuma gartan kana gahaa jirra, airportii seenuuf jirra insha Allahu ta'ala. Gaa Rabbiin nagayaan haa geessu du'aa'ii goona fi nutillee Rabbi isaan nagayaan geessee Rabbi nagayaan walitti nu haa deebisu. Akkas egaa warri onlaayina jirtan cufti du'aa'ii nu isheen godhes walumaanuu Rabbi nu haa qeebalu, Rabbiin salaamaa nu haa baasu. Isinilleen du'aa'ii godhaadha. Warra nagayaan umrii dheeratee da'awaa keessatti akkanumatti waan Rabbi oofaa irratti amma wal arguu Rabbi nu haa godhu. Akkas egaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ayyaanaa jira hunoo. Ayyaanaa jechuun gaa maasha Allah, nama mirqaanaa ajaa'ibaa, nama gartee Masjid Bilaal Kaalgaarii gaa Sheekh Abdul Haafizii wajjin injiina isaa dhahee kaasee duuba oofaa jirurraa tokko. Rabbi umrii haa dheeressu insha Allah. Hunoo ayyaana wal baraa salaammadhaan insha Allah kan beeynes. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ayyaanaan namuma tokko, nama masgiida Rabbii kaddamurraa tokko. Insha Allah obboleeyyan akiraa sheeyni keenya yeroo bareedduu nu wajjin fudhatanii, barnoota babbareedaa, seminaara babbareedaa, gorsa babbareedaa nu kennanii, har'a kun ogaa yeroon geessee gama Torontoo nu biraa deebi'aa jiranii. Insha Allah Toronto irraayis guyyaa tokkoo fi lama booda gama biyyaa deemanii. Rabbiin urmii isaanii haa dheereessuu. Ulamaa'ota keenya bakka jiranitti Rabbi isaan haa tiisuu. Hawaasa keenya ulamaa'iin dahaba nuti irraan tana lafa tanarraa qabnu. Yeroo garii dahabni ati harkaa qabdu dhagaa nama harkan tahaa. Hadaraa ulamaa'ii teenya haa jabeeffannu, harraa barannu, yaamicha isaaniitiif haa owwaannu. Hogguu hundaa'u bakka rakkoon jirtu hundaa'u isaantu rakkoo saniif dhaabbata. Imbaasiin teenya ulamaa'ii teenya. Jabaadhaa. Keessattuu warri biyya alaa masgiddan, ulamaa'oonni, daa'oonni biyya alaa jirtan, tokkummaan isin jidduu jirtu, tajaajilli diinkaa kennaa jirtan dachaa akka tahuun gamanumaan dhaammadha. Insha Allah kunoo sheeka amma airportitti buusaa jirra. Hawaasa keenya kan dhiyoo jirtaniif fagoo jirtan Rabbiin isin haa tiisu. Diin irratti, khayri irratti, gaarii irratti wal quba qabaanna.